san keessaa tokko القيام مع القدرة. الركن الأول والدليل قوله تعالى رجان جتش ربي والآنتي وقوموا لله قانتين. وقوموا دابد لله ربي قانتين cal'isoo haala tayaataniin jechuudha. Inni waquumuma kanaaf fide dhaabbadhaa ka jedhuuf fide ayaanni immoo waan lama argisiifti. Dhaabbatullee dirqama, cal'isullee dirqama. Waa'ee dhimma salaataa malee qiraatii, zikirii waan achi keessatti jedhamu malee haasaa birootirraa cal'isuu jechuu argisiisa jechuudha. Waquumuu jechuun dhaabbadhaa lillaahi rabbiidhaaf qaanitiina cal'isoo haala taatanii kuni ragaa qur'aanati jechuudha. Qur'aanni amma asitti cal'isuttii fi dhaabbatutti fi nu ajaja jechuudha. Cal'isuuf dhaabbatutti nu ajaja jechuudha. Izan bu'uurri jalqabaadha. Yoo dandeettiin jiraatte dhaabbatu jechuu. Yoo dandeettiin hin jirre beekamaadha. Laa yukallifullahu nafsan illaa wus'ahaa. Rabbii nafsee waan isin dandeettu malee hin dirqu waan taateef akkuma rasuulli alayhi salaatu wassalaam nu ibsetti dandeenyu dhaabatuudha, dadhabnu taa'uudha. Taa'uu dadhabnu ciisuudha. Akkasumatti beekuma haguma dandeenyeen jechuudha yoo dandeettiin hin jiraatin. Izan dhaabanni dirqamallee rukniidha jechuudha. Dhaabanni bu'uura jechuudha. Namni yoo odoo danda'u taa'ee salaate salaanni isaan qeebalamu jechuudha. الركن الثاني بؤور لما فادا تكبيرة الإحرام. تكبيرة حرمنا جتشون كان صلاة التنسينا جتشو تكبيرة صلاة التنسينا. تكبيرة إحراما إيسون صلاة بالليسا جتشو نمني صلاة سيني جتشو دو نمني أجمع ديمي صفاكي صلابتي فاتحة من جل قبي صلاة النساء qeebalamtu jechuudha. Kanaaf bu'uurri lammaffaadhaa takbiiraa ittiin salaatatti seenan jechuudha. والدليل الحديث رجان كان حديثا تحريمها التكبير كان صلاة بنا تكبيرا وتحليلها كان صلاة هيك كتنمو التسليم سلام. كنافو amma salaanni kan banamtuun takbiiradha jechuudha. Namni tokko takbiiraa odoo hin jenne yoo salaatatti seene salaanni isaa hin hidhamne jechuudha. Bu'uura kun dirqama jechuudha. وبعدها بعد تكبيرة الاستفتاح استفتاح وانجر مجر وان صلاة بنا كان بيرو كتكبيرا على جيتشورا وهو سنة إني سنة واجب الليمتي بؤور الليمتي جيتشو ركن الليمي واجب الليمتي جيتشورا سنة إني قرو قسني كان عبر النماه مفيد أمين أسمى كيست أسمانو ودواي بؤورا عليه صلاة ربنو ودورغا إسا فدنو أسمانو يو تكبيرا جنة مال جدوك أمنا كجو واني جيتشوك أمنو سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. أكنا جنة جلق من يتشول إيغا الله أكبر إيغا جنة بودا سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك جنة أكما أما جرو كانت فرنة حفظني اتنسلانا جتشود معنى إسات التيودي بنمو ومعنى سبحانك اللهم جتشون يا رب سكل كل جتشود أي أنزهك التنزيه اللائق أنزهك جتشون سكل كل التنزيه اللائق بجلالك كل ستي guddina kee fakkaatu jechuudha. Qulqulleessuu guddina kee fakkaatuun si qulqulleessa. Waan siin hin mallerraa
qulqulleensiinsaa guddina kee fakkaatu si qulqulleessaa yaa Allah yaa Rabbii jechuudha. Wabihamdika jechuun sanaa'an alayka faaruu kee wajjin si faarsuu wajjin jechuudha. Si faarsuu wajjin si qulqulleessaa jechuudha. Amma subhaanan waan hin taane irraa qulqulleessu. Wabihamdikaan immoo waan isa fakkaatu isa faarsudha. Rabbi waan hin taane irraa isa qulqulleessu qofaanii miti Rabbi ka faarfamu. Waan isaa malullee isaa kennu. Asumaanuu kun siin hin malu kana ati akkana jechuudha. Ati wanti yartuun siin hin maltu wanni gaariin kanas siin mala jechuudha waan taateef qulqulleessuu qofaa miti. Wabihamdika jechuun sanaa'an alayka si faarsuu wajjin jechuudha. Watabaaraka ismuka maqaan kee barakaa qabaa jechuudha. Akka inni hiikettis albarakatu tunaalu bidhikrika barakaan maqaa kee dubbatuun itti gayanii jechuudha. Albarakatu barakaan tunaalu ni argamti bidhikrika zikrii keetiin namni maqaa rabbii jenna jechuudha. طيب وتعالى جدك جتشون sadarkaan kee ol fuudhamee jechuudha akkatti. Sadarkaan kee ol fuudhamee ol tahee jechuudha. Inni illee maal jedhe irtafaca qadruka sadarkaan kee ol fuudhame wacaduma sha'nuka haalli kee guddatee jechuudha. Dhimmi kee guddatee jechuudha. Wacaduma sha'nuka jechuun dhimmi kee haalli kee guddatee jechuudha. Izan watacaalaa jadduka jechuun irtafaca qadruka sadarkaan kee ol fuudhame wacaduma sha'nuka dhimmi kee guddatee jechuudha. ولا إله غيرك أي لا معبود في الأرض ولا في السماء بحق سواك يا الله ولا إله غيرك يجون جبرمان سمالين جرو جتشور أك إنه كتس لا معبود في الأرض دتشي كيست جبرمان هنجرو ولا في السماء سماي كيست اللي جبرمان هنجرو بحق رجالا سواك سمالي يا الله جتشو كينا جتشور أكس جتشو كينا akkas jechuu keenna yeroo maal jennu yeroo istiftaha goonu kana jechuu yeroo waan kana qaraanu ma'anaan kanaa bifa kanaan rabbiin faarsuu tayaa jechuu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. طيب أما إني إيجا كان جيسي شيطان الرامة قام فتانا مكي إيجا كراتي سينو هدوان تيب جتشو بربادتي. أعوذ بالله جتشون أكنت نيما قام فتاتك بربادا جتشو من الشيطان شيطان جتشو الرجيم دربما إرى شيطان جتشون وانت متاجباتو wanti dhugaan fudhanne hunduu shayxaana jedhama. Nama ta'ee shayxaana ta'e. Qaala ta'aalaa shayaaxiina aljinni wal ins. Namni illee shayxaana hin jedhama yoo dhugaan fudhatin jechuu. Acuudhu billaahi min ashayxaan jechuun shayxaana arrajim darbamaa ta'e. Ma'anaa acuudhu yoo akka inni hiiketti deemne immoo bal'isee sharhii godhetti acuudhu jechuun aluudhu jechuudha. Ni dabaa jechuudha. Wa'altaji'u ni irkadhaa jechuudha. Wa'atasimu tika barbaadaa jechuudha. Bika siin yaa Allah. Wa'atasimu bika
yaa Allah yaa rabbi siinti ka barbaadaa jechuu min ashayxaan irrajiim jechuun min ashayxaan almaxruud shayxaana darbamaa irra shayxaana darbamaa irraa jechuu an rahmatillah rahmata rabbiitirraa shayxaana darbamaa irraa ni maganfadhaa jechuudha. المطرود المبعد جتشون المطرود دربما المبعد فما جتشون الرحمة الله رحمة ربي ترى لا يضرني في ديني أكني نمين دينك يا كيسة تكنميت أنا الرنجيسين ولا في دنياي دنياتي يترتلي أكميتا نرى نجيسين ماشي يا أما سين. قال نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين